Har'a kutaa sadaffaa fi kutaa dhumaatiin mata duree kanaan walitti deebinee jira. Inshaallah akkuma yaadatamaa ta'etti dhiyoon tana akkaataa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hijiraa Makkaa irraa gama Madiinaa imalan. Imala isaanii keessatti bu'aa bahii isaan qunnamee fi taateewwan isaan mudate laallee turre. Akkasumatti kutaa jalqabaa keessatti immoo akkaataa ijaarumsa Makkaa laallee turre. Eega Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Madiinatti godaanan booda mana Abu Ayyuub al-Ansaarii ji'oota muraasaaf ta'anii san booda masgida isaaniitti ijaarratanii qubatanii turan jennee achirra dhaabne. Inshaallah guyyaa har'aan tanaatti ustaaza keenya Ustaaz Ibsaa Hasan Muhammad qabannee isiniif dhiyaannee jira. Isaa wajjin taateewwan hafee fi dhimmi yookaan immoo dhuma umrii Rasuula alayhi salaatu wassalaam maaltu isa mudate, akkamittoo Rabbii isaaniitiin wal qunnamanii duniyaa tanarraa boqochuun gama akhiraa godaanan waan jedhu bal'inaan halaalluu ta'a. Inshaallah nu wajjin turtii godha. Ustaazuna. Salaamun alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaa kana walitti deddeebiin irra marraa sadaffaatiif wal agarree jirra. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eeydan, jazaakum Allahu khayran. Tamaam. Hedduu muqaddimaa illee barbaachisu, dhimmi haasawaa jirru dhimma kabajamaa namaa caalaa namaati. Kana dura mana Abu Ayyuub Al-Ansaarii akka achi qubatan, san booda ijaarumsa masgida Madiinaatii fi tawsu'aata isa keessa gaggeeffame fi taateewwan takka takka masgida mudatan haasofne turre. Inshallah mee har'a kallattumaan bikkitti seenuu barbaannu magaala Madiinaa tana gujanne xiixanii gartanii iddoowwan mawaaqiyaa taariikii, iddoowwan seenaa hogguu bikka san dhaabbate namni waan akkanaa yaadachuu qaba iddoolee jettan. Fakkeenyaaf iddoo qabrii kaasuu dandeenya. Iddoolee adda addaatu jira. Kanaafuu namni tokko gaafa Madiinaa dhaqe mawaaqi'a, iddoolee seenaa tanneen tanneentu jira. Gaafa ardii san qubatee miilaan irra dhaabbate immoo wantoota akkanaa, dhimmoota akkanaa, taateewwan seenaa waan akkanaatu dur dabree ture. Arrara gaafa dhaqee achi dhaabbate taateewwan san yaadachuu qabaa jettan. Takka lama sadii jennee haa kaasnu, itti nu fuftan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأصحابه وجنوده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagantaa kana irra hasahuun irra bareedaa, irra urgaawaa, waan yeroo haasofnu akka seenaatti, akka taarikaatti osoo hin taane, akka waan qalbiin bara dheeraa dheebottee laga bakka itti dheebuu baatu laga buutee dhugaa jirtutti irraa gammadaa, dheebuu ittiin bahaa, ittiin qanani'aa, fuuldura Rabbiittillee guyyaa qiyaamaa waan haasofneef dubbannee fi akka itti ibsine hanqina beekumsaatii fi hanqina bilchina keennaa ta'uu keessatti illee jiraatu, guyyaa qiyaamaa fuula Rabbiititti ittiin milkoofne jennee abdannu Rabbi nu haa taasisu. Dhugaadha, seenaawwan dabre keessatti qabxii gurguddaa, seenaa gurguddaa kaafnee asitti wanti hordoftoota keenyaa ibsuu barbaadu. Nuti seenaa Rasuulaatii miti ka dubbataa jirru alayhi salaatu wassalaam. Seenaa Makkaa fi Madiinaa Rasuula Rabbiitii wal qabatteef kaafne malee seenaan Rasuulaa bifa kanaanii miti. Dhaloota isaanii irraa qabee, guddina isaanii irraa qabee, dargaggummaa isaanii irraa qabee, erga ergaman irraa qabee, waraanaa fi lola, jireenya kallattii siyaasaatiin, gara diinagdeetiin, gara hawaasummaatiin, aduwwii biyya keessaa ka biyyaan alaa, munaafiqa irraa qabee, kuffaara Qureeshiitii irraa qabee, akkasuma Yahudaa fi warra Nasaaraa biyyoota adda addaa addunyaa guutuu irraa qabee waggaa 23 akkamitti dabarsaniin sun siiraadha. Kan irraa dubbataa jirru waan Makkaa fi Madiinaa, seenaa Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam walitti dhihaatu, walitti dhufu dubbataa jirra. Malee namni gariin seenaa maa irraan tarkaanfattanii, seenaawwan gurguddaa itti haajamnu, lola Badriin dubbanne, lola Uhudiin dubbanne, taarika gurguddaa irraan tarkaanfattan jechuu jira. Laa, nuti seenaa dubbatutti hin jirru. Nuti rihlatii rihlatun ila makka, ila Makkata al-Mukarramaa wa ila al-Madiinati al-Munawwara. Seenaa keessatti waan Makkaa fi Madiinaan osoo Nabi Muhammadin ergamin duraa fi erga isaan ergamanii fi achirraa as haga jirtutti maaltu sii mudate, maal qabdi, maaliin adda taate, sadarkaan isin qabduraa dubbatu jirra. Dhugaadha, Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinaa dhufanii Madiinaa qubatanii akkuma dubbannee dabarsine, Madiinaan maqaa ilma akaakayyuu Nabiyallaahi Nuhiiti. Yathrib binu Mahlaayil jennee dubbannee turre. Yathribii waamuun dhorkamaadha. Rasuula Rabbii dhorke alayhi salaatu wassalaam. Jechi Yathrib jedhu jecha of keessaa akka waan jecha fasaada, ma'naan isaa waan gaarii of keessaa waan hin qabneef Rasuula Rabbii ni dhoggan alayhi salaatu wassalaam. Almadiinatul Munawwara, Almadiinaa Nabi Muhammadu itti baase, Munawwaraa sahaaba Rasuula Rabbiitu itti baase, ifaansa isiin gaafa Rasuulli Rabbii itti galan ifteen salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ammoo Abul Hasan. السمهودين كتاب إساء وفاء الوفا بأخبار دار المصطفى، وكذلك ابن الجوزي كتاب الوفاء في أخبار المصطفى، كتاب jedhu keessa ابن الجوزي illeen akkasuma ulamaan hedduun ما بين صفة واسم maqaa 94 lafa kaha taarikni. Maqaa Madiinaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Madiinaan Makka moo Madiina caala irratti ulamaa'ni yaada gargaraa dhiheessan. Warraajih, irra filamaan jechaa ka ragaadhaan deeggarame, Makkatal Mukarrama caala. Li'anna fiihaa Beyt Allah. Achi keessa maqaa Rabbiitu mana Rabbiitu jira. Manni Rabbii guddichi, awwalu beytin wudi'a alal ardi, jalqaba manni jalqaba addunyaa tanatti ijaarame, manni Rabbii ka keessatti Rabbi gabbaramu, Rabbi biratti gabbaramu, itti dhaquudhaan, irra xawaafuudhaan, achitti ibaadaa gaggeessuudhaan Rabbitti dhihaatamu Makkatal Mukarramaa keessatti argama. Wa ammaa hubbiin namni gariin an Makka caalaa Madiinaa jaaladha jechi kun rakkoon qabaa? Rasuula Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam, "Allaahumma habbib ilayna al-Madiina." Yaa Rabbi, Madiinaa jaalala isii nu keessa darbi jedha Rasuulli. Du'aa isaaniitu qeebalame. Aw ashadda minha ay min Makka. Makkarra akka isii jaallannu nu taasisi jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hattaa sahabaan wayita gara Madiinaa deebi'an, Madiinaan yeroo jalqabaa qilleensi isii, haalli nageenya fayyaa isii, haalli nageenya isii hedduu ulfaataadha. Hattaa waciin jireenya ittiin jiraatanuu qaalii ture. Sahaabaan wayita biyya lola adda addaa deemanii gara Madiinaa deebi'an hin cinqaman ture. Rasuulli Rabbii immoo wayita Madiinaa argan, falammaa indamaa yara qusuuraha, manneen isiitii fi wabuyuutaha argan, asra'a. Yoo furjaa argatan waraana keessa, Rasuulli xabi'atti waraana duran deeman. Duuba deeman namayyuu. Maaliif jennaan, malaa'ikaan na duuba deemti jedha Rasuulli. "Da'uu khalfii lil malaa'ika." Duuba kiyya malaa'ikaa dhaaf dhiisaa jedha Rasuulli. Kanaaf sahaabaan Rasuula Rabbii dura deeman malee Rasuulli aadaa isaaniitti nama duuba deeman. Yeroo carraa argatanii jedhan immoo Madiinaa wayita argan, manneen isii wayita mul'atuuf, gaafa Tabuukii fa'a galan. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, Madiinaa achi ilaalanii arganii, "Haadhihi xaaba xayiba, xaaba xayiba" jedhan. "Haadhihi xaaba, haadhihi Madiina." Madiinaadhatu xayibaatiyya jedha Rasuulli Rabbii. Fa asra'a, yaabbii ofii dhahanii ariifachiisanii sahabaa bira kutan. Jalqaba seenee, falammaa xala'a lahu jabal Uhud, gaar Uhud wayita mul'ate, "Haadaa jabal, jabalun min jibaalil jannaa," kamaa fi sahiih Bukhaari. Gaari kun gaara jannataati jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "Innahu jabalu yuhibbuna wa nuhibbuhu." Kun gaara nu jaalatu, kanullee isa jaallannu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhimma gaara Uhud kanaan wal qabatee eega kaasne boodaraan kaasne jeetiin yaadaa ture. Egaa amma maqaa dhoytan itti hafufnu. Gaarri Uhud kun ma'aarikaa fi taateewwan hedduutu isaan wajji wal qunname, isaan wajji hariiroo adda addaatu jira. Gaafa sahaabonni gubbaarra bahanii taatee ta'etu jira. Abubakri, Usmaanii fi Umar wajji ta'anii jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam gaara san gubbatti waa hedduutu jira, akkuma jechoota ammaatii dubbatte kana, fadlii fi sadarkaa gaara kanaa waan dubbatu. Hanga sadarkaa gaarri kun sahaaba moo sahaabaa miti hanga jaamu tokkotti jaamida, wanni kun gaara dhakaa fi biyyee irraa ijaarame, akkamitti gaafiin akkanaa ka'uu danda'amte? Ulamaan gariin istinbaaxa jechuun hadiisaa fi Quraana keessaa waan tokko cuunfee, zaawiyaa yookiin angiliin ittiin argu, sararriin ittiin argu, waan tokko bifa haarawaan, bifa ijtihaadaatiinis fiduu danda'a. Ulamaan gariin mas'alaa garii keessatti waan haaraa fiduu danda'a. Waan garii waan ragaa itti qaba jedhee, ragaan isaa humna itti qaba jedhu dhiheessuu danda'a, akkuma beekamu jechuudha. Haada ma'ruufa, beekamaadha. Ijtihaadni ummata Muhammad keessatti waan Rabbiin ummata kanaan qananiise keessaa, fa'inna Allaha akthara fiiha al-mujtahidiin. Mujtahida Rabbii warra waa ijtihaada godhee nassii Qur'aana fi hadiisa keessaa dhufu keessaa cuunfee rakkoo fi dhibdee galtee ummata Islaamaatti har'a galtu wajji waa wal madaaluu danda'u, hukmii kennuu danda'u Rabbi ummata Muhammadiin faaye. Ulamaan usuulaa warra mujtahidaa gara torbatti qoodanii keessaa al-mujtahidu al-mutlaq, mujtahida mutlaqa jedhan, ka waliigala hunda caalu, laa yuqallidu ahadan, wa huwa alladhi ya'khudhu al-Qur'ana, Qur'ana fuudhee, fayaqra'u ayata fayastanbitu minha hukman, aw yaqra'u sahih al-Bukhari aw Muslim fayaqra'u fayastanbitu minha hukman. Kuni warra Qur'ana achi as fuudhee, ebalu akkana jedhee, Shaafiin akkana jedhee, madhaba tokkoon laa yuqallid. Kunni warra akka madhaba gurguddaa sanii. Ijtihaada kana keessaa inni gadi aanaa warra hukmii ulamaa'ni dabarsan, fatwa ulamaa'ni dabarsan, madaahiba addunyaarra turee fi kaa gammaatti jiran ka taarikni kutubaa walitti guuree fide naqlii godhee akka yeroo ammaatti madaalutti dabarsu irra gadi aana mujtahidaa jedhanii. San keessaa ulamaani gariin ijtihaada keessatti nassii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaara Uhud khaasitti adda baasanii, Rasuulli Rabbi gaarreen Madiinarraa gaarri kun nu jaallata, nullee isa jaallanna Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam. Qabxii kanarra dhaabbachuudhaan tokkoffaa ulaagaa. Namni tokko sahaabaa ta'uuf guuttachuu qabu ulaagaa gurguddaa sadi. Sadii olillee haga 11tti ulamaan gariin al-isaaba usudul ghaabaa keessatti al-isaabaa keessa Ibnu Athiirii fi Ibnu Hajar al-Asqalaaniin dubbatanii jiranii. Taariifa sahaabaa nam tokko sahaabaa ta'uuf tokkoffaa amanuu. Rasuula arguu walaw saa'a. Ulamaan gariin arguullee sharxii miti jedhan ulaagaa miti jedhan. Fakkeenya yoo arguu sharraxni ulaagaa goone rasuula arguun sahaabaa nama godha akka goonu taate sahaabaa keessaa nama ija hin qabne jira. Fakkeenya ka akka Abdullah ibn Maktuub ija hin qabu rasuulaan agarree akkamitti sahaabaa ta'a jennaan Ibnu Hajar li'anna rasuula ra'aahu rasuullu isa arganii hin gaha jedha ulamaan gariin bifa saniin jalaa deebisanii fakkeenyaaf amma akka jinnii fa'a fakkeenya jinniin sahaabaan taati montaa turatti raajih jinniin sahaabaan taatiidha ulamaani. Taariifa waan namni sahaabaa ta'uuf guuttachuu qabu fa masalan fakkeenyaaf rasuul arguu itti amanuu fi islaamumma irratti du'u. Ofii khilaaf kunillee islaamumma irratti du'u khilaaf kunillee hin qaba. Garuu irra caalaan filamaan jechuma kana. Gaarri Uhud qabxii sadan kana waan guuttateef sahaabaa ta'uu danda'a warra jedhu jira. Walaakin laa yanxabiq alayhi kun waan ulamaani irratti walii galee fi harki guddaan ulamaa deeggaruu miti. Garuu gaarri Uhud sadarkaa kophaa ulfina kophaa ni qaba. Ulfina qaba jechuun gaara san bira dhaqnee Rabbiin kadhanna achitti waan addaa goonaa ibaadaa wahiitu ta'a achi jira ziyaaraan isaa ajrii qabdi wani jedhamu hin jiru. Ziyaaraan ajrii qabdu shuhada'a qabrii sahaabaa bira qabrii gaara Uhud san bira jirtu jechuudha. Kan asumatti gabaabsinaa caalaan dubbiidhaa gaarri Uhud sahaabaa ta'uu ragaan ulfa cimaa fi gahaa fi nama quubsu waan hin jirreef jecha kana ulamaan hedduun ni morman. Kanaafuu gaarri Uhud yoo ta'e illee yoo sahaabaadha jenne illee sahaabaan amma lubbuudhaan jiraatee nu keessa argamu isa jechuudha. Yoo ka jennu ta'e. As-sahaabiyyu alladhi ya'iishu baynana sahaabaan umrii dheeratee agarraan wajjin jiru gaara Uhud jedhanii kun la. Khalas bira dabarra. Hayyee gama qabxii keenyatti hogguu deebine mawaaqi'a iddoolee seenaa Madiinaa keessattii fi naannoo isitti argaman eenyufaadha maalfaadha maali seenaan isaanii? Madiinaa Rabbi badhaase. Badhaasni isiin gaafa Rasuulli Rabbii itti baqatan. Salawaatu Rabbii wassalaamuhu alayhi. Godaansaan achitti galan Rasuulli Rabbii. Ulfinni isii gaafa Nabi Muhammadiin ofitti qeebaltee ofitti fudhattee Rasuulli Rabbii akala shariba min maa'ihaa wa akala min thimaarihaa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi bishaan isii dhugee firaafiree isii achirraa nyaatee lafaa fi biyyee isii irra deemee muka isii tolchee keessa galee irra bulee siree isii muka isii irra bule Rasuulli Rabbii akkuma biyya sanii fi Rasuulillah masjida Rasuula Rabbiitiif masjiduma Rasuula Rabbii keessatti mukuma warra Madiinaatiin namuma warra Madiinaatiin ogeessillee Rasuula Rabbiitti ijaarame kun ulfina Madiinaan tokkoffaa sadarkaan isii Rabbiin Qur'aana keessatti walladiina tabawwa'u daara wal iimaana addaara wal iimaana sammaaha Allahu daara wal iimaana jedhee moggaase Rabbiin maqootii isii keessaa tokko addaar wal iimaan jedhanii ulamaan Islaamaa bifa maqaatiin achi keessaa fudhatanii warra gaaf san simannaa godhellee Rabbi achitti faarsee kabaja ulfina tokkoffaa wanni Madiinaa adda godhu addunyaa tana keessa lafti jannata achi keessa jira. Madiinaa keessa lafa jannataatu jira. Maa bayna beeytii wa minbarii rawdatun min riyaadil janna. Mana kiyyaa fi minbara kiyya jiddu lafa jannataatu jira jedhe Rasuulli. Rawdatun caffi jannataati jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wakadhalika minbarii alaa hawdi. Minbarri kiyya bakki amma inni jiru kun bakka hawdii kiyyaati jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ulamaan gariin minbara kanatu fuudhamee minbarri Rasuula Rabbii deebi'ee deebisee Rabbiin minbaruma san fuudhee hawdirra kaahamoo ammuma bakkummaan minbarri jiru kun bakka hawdiin Rasuula Rabbii dhangala'u irratti yaada hiikkaa waan kanarratti ulamaan lachuu lafa kaahanii lameenuu ragaa qabaa lameenumatti dhiifne bira kunna. Kunis ulfina Madiinaan qabdurraayi. Sadaffaa Madiinaa wanni Rabbi ittiin badhaase magaalaa malaa'ikaa Jibriilii fi malaa'ikaan gurguddaan waggaa 10f itti naannahaa turan. Jibriil suuraa namaa suuraa Dihyatal Kalbiitti deebi'ee biyya isiirra deemaa ture Jibriil. Madiinaa. Rasuula Rabbiitii wajji hattaa sahabaanuu yeroo tokko tokko argaa turan. Sahabaa Jibriil namni inni itti fakkaatee dhufu tokko Dihyatal Kalbiidha. Yookiin yeroo garii immoo laa ya'rifuhu rajulun ahadun minna nama namni tokko isa hin beekne illee fakkaatee dhufa yeroo garii. Garuu irra baay'inatti kan inni dhufu suuraa Dihiyat al-Kalbii li'annahu min ajmali sahaaba sahabaa keessaa irra bareedaan isaa fi Jariir bin Abdillahi al-Bajalii bareeddoon warri sahabaa keessaa akkaan bareedu jechuudha. Madiinaa tana Jibriil keessa bilookii isii gaarreen isii biyya isii irra deemaa ture Nabi Muhammadii wajjin kunillee yadullu alaa fadliha kabajaa fi ulfinaa fi badhaasa Rabbi isii kenne wal qabataa. Inni biraa Madiinaan timirri isii timira addunyaatiin adda. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kama fi sahiih al-Bukhaarii fi kitaabi al-axcima namni ganama hunda timira ajwaa jechuun afaan keenyatti collee jechuu fakkeenya. Timira ajwaa firee torba torba nyaate. Lan tastati'uhu summu wala sihru. Sihrii fi summiin nama san hin danda'u jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kun khaasun bitumuuril Madiina. Timira Madiinaa qofaan wal qabata. Inni biraa ammas wanni Madiinaa adda godhu anna fiihaa wanni Madiinaa adda godhu taariika keessaa warri seenaa ka dubbatu iddoon seenaa taarikni barreessee har'aan gahe kan qabatamaan sanada qabu iddoo taarika kanaati asitti waan kana taasifame jedhamu Madiinaa keessa 200 jira. Bakka 200 ka hagarraa jiru jechuudha. Wantoonni kunniin waan gargaraati. Fakkeenya gaarreen al-aabaar bi'irii yookiin eela bishaaniiwwanii kan Nabi Muhammad irraa dhuganii hattaa qaamni isaaniillee irraa dhiqame. Sadaffaan qabrii iddoo seenaa awwaalcha namoota fiffilamoo ba'da anbiyootaati. Filamtoota sahaabaa Rasuula Rabbii Baqi'ii fi ka akka Uhud. Akkasuma manneen sahaabaa akkasuma manneen jaahiliyyootaa warra duraan islaamummaa keessa osoo islaamummaan hin dhufin dura manneen waggaa 2000 taarika seenaa waggaa 2000 fa'a duba deebi'u waggaa 1800 fa'a qabu jira Madiinaa keessa manni hagar'aa lubbuu hagar'aa jiru jechuun diigamin ka gubbaarra gacaccabee bakka tokko irraa badeen jira akka jiru. San keessaa tokko bakki taarikaa bakki seenaa guddichi masjida Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Lammaffaan Albaqii Algarqad. Baqii iddoo awwaalcha muslimtoota warra Madiinaati. Achi keessa sahaabaa 10,000tu jira. Ulamaan Islaamaa taarikaa irra hedduun isaa itti walii gala. Bidaayatan min Uthmaan bin Mad'uun. Usmaan bin Mad'uun namni awwal achitti awwaalame jalqaba.